Jimma Abbaa Jifaar warra shanan gibee biratti bunni wayita dhugamu raa sadiitu eeggatama jedhama. Irra raafamu, irra baafamu, irraafamu jedhan. Wanni irra raafamneef yoo raafame namatti faca'ee bunallee shiinillee naannoo kana balleessa. Yoo raafame immoo jala itti ol ka'ee boora'ee dhandhammiin isaa bada. Yoo irra baafame immoo irra baasu jechuun afaan tubuudha. Tubu godhanii itti ol guutuudha. Israafata hanqisaa saba. Sadan kuni portokoola bunaatiin eeggatama. Bunni aadaa Jimmaa keessatti dhuguu qofa osoo hin taane hawaasummaadha, jireenya. Wayita lafti bariitee lukkuun ganda keessaa iyyite sagalee bunaatu mana keessaa qaccisa. Ollaan salaama walitti gaafatee kottaa buna dhugnaa waliin jedhan namuu gandarraa walitti bahee nageenya walii gaafatanii rakkina walii furatanii rabbii walii kadhatanii adda deeman. Jimma keessatti bunni dhugamuu qofaaf miti jiraatuuf hawaasummaa diinagdeedha. Argama bunaatu Jimmaadhaaf Jimmaa wal qabsiise. Oromoo biratti bunni walumaa galatti dhugama. Oromoo biratti bifa lamaan dhugama. Tokko akkuma rabbi isa kalaqetti tumamee akaa'amee erga danfifamee booda aanan itti nammee yookiin aanan itti buufameetiin namaa kennama. Keessattuu naannoo Sikkomandoo fa'aatti bunni gurraachi hin dhugamu. Naannoo Sikkomandootti bunni gurraachi hin dhugamu. Yoo bunni aanan dhabe Sikkomandoo keessatti bunni aanan dhabe taanaan rakkoon isaa namni sun hiyyoomuu mallattoo hiyyummaatiin beekama. Naannoo Sikkomandootti buna gogaa jedhama. Buna akka waan bunni jedhama sila. Garuu immoo sababa aanan dhabeef buna gogaa jedhama Sikkomandoo keessatti. Saniifuu namni Sikkomandoo keessatti buna gurraacha dhuguu eegaluu jechuun hiyyoomuu eegala jechuu asirraa hubatama. Garuu aadaa Jimmaa biratti immoo bunni sukkaara hin qabu, aanan hin qabu. Sababni isaa akkuma rabbi isa kalqetti dhugama akkasitti mi'aawa jedha. Abbaan kitaaba barreesse waa'ee bunaa irratti halaawatul qahwa fi maraaratihaa, mi'aan bunaa hadhaa isii keessa jira jedhan. Yoo hadhaa akka rabbi isii kalaqetti hin dhugin mi'aa akkamitti argitee jedhama.